Ammansiin shakkuu magargar hin baane mamiidhaan jiraachuun keessi koo hin feene sin barbaadu jette Sumayyaan amma tasfaa kutte خلاص jala sararte. Ani wanni viidiyoo kanarraa hubadhu Sa'id ijoollee isaa laaluu hin barbaadu. Ani kanarraa hubadhe namni ilmoo ofii laaluu hedu nama akkanaati abbaa akkanaati isinuu faradaamee jedhaa jirti jechuudha Sumayyaan. Namoonni baay'een keessaanillee dhufanii innaa koomentii jalaallee karraartillee yoo na argan bakka namoonni baay'een booyaniitiin ijoollee isaa itti agarsiisii ilmoon abbaa maan tolti ati immoo jaarsi yoo deeme jaarsa dhufaa kanaafiyyuu ilmoo abbaan yoo deeme immoo abbaan dhufuu hin danda'u kanaafuu abbaaf ijoollee addaan hin baasinii naan jedhan jette. Kanaafuu akkatti garaan jabaatinii naan jedhanii jetti jechuudha. Mee isinuu jedha mee amma jedha kuni amma nama ijoollee yaade fakkaata abbaa ijoollee yaade fakkaata abbaa akkana argitanii isin jetti jechuudha. Kanaafuu Sa'idiin karakkisee nimoorii sargii isaatii fi ka'aayyuu isatu isa rakkisee malee inni ijoolleedhaan yakkanne jetti jechuudha. Silaa sa'aatii kanatti salaamiin akkana gochuun isaa sirriidhaan hin danda'ama. Osoo ta'ee sanuu wanti macarrashaa isa kenne jetti. Maalinni sila tasfaa maal jedhama isa macarrashaa kennee fi akkamitti silaa deemee ijoollee san maramarsisee fixatee ijoollee ofii laaluu ka qabu inni deebi'ee waa'ee nimooriitti cinqamaa jedhaa jirti jechuudha Sumayyaan. Waa'ee nimoorillee ta'ee ana nan gaafatu salaam nimoorirraa maal gootii teettee isa fiilmii ta'eetiin isan tafarrajuu maal irraa gooti salaamii egaa fuute salaam anatti kennite ana maaliif nan gaafanne jetti jechuudha. Kanaafuu nimooriin keessanillee waan jabaa wayitu of keessaan qabu ka'atii isa barbaadaaf olii gadheessitu fiidu jetteeni jechuudha. Sijjammaraati ijoolleen barbaaddu ijoolleellee barbaadaa hin jirtu. Haa namni silaaleetiin ijoollee isaa barbaadaa jira Sumayyaa gara itti jabaate. Haa namni siif azzanuuf haa namni garaa akka garaa nyaate Sumayyaa ijoolleetti agarsiisi jedhan. Yaani of jaalachiisaadha malee ati sijjammar ijoollee barbaada deemaa jirtu jettiin jechuudha. Kanaafuu ati ijoollee barbaadaa hin jirtu ittiin naggadataa yuutuubii ittiin dalagataa harta malee ati ijoollee barbaadutti hin jirtu. Sijjammar atii fi aayyoon wanni keessan dalayda waan biraa wanni viidiyoo irratti baatanii haasoftan immoo waan biraati jettee Sumayyaan shakkii ofii akkuma itti fufteen jirti jechuudha. Salaamillee yoo ati paaspoortii sijjammar salaamiin sa'atii viidiyoo dalagee kaameeraa irratti jechuudha sa'atii sanitti paaspoortii kiyya naa deebisee jettee ergamootu kaameeraa cufee booda paaspoortii kiyya narraa fudhatee naan jettee jechuudha Sumayyaan. Kanaafuu yoo ati Sumayyaan salaamiin paaspoortii si deebistee fi nagayaan Itoophiyaatti yoo ati hin galchin Sa'id ati waan biraatti uumama rakkoo kiyyaaf nu gidduu anaaf si gidduu waan biraatti uumama. Kanaafuu salaamiin paaspoortii isii kennii fi nagayaan Itoophiyaatti galchi Itoophiyaatti si arguu barbaada jedhaa jirti. Garuu Sumayyaan kun aarte bobeetti dhugaa akka har'a Sa'id na aarseen beeku akka har'allee aareen beeku jettee. Kanaafuu rabbiin isaanii halaafisu hordoftoota keenya nama dhibaa viidiyoon isaanii egaa Sa'idollee rabbi halaafisuu fi baga Sa'idoon baga godhe garuu dhugaa rabbi namittiin badduudhaan beeksisti isa arginaan rifatte waan balleessitee beeyti. Sumayyaalleen wal olii gadi jechuun kan osoo dhaabde maalisii godha kalaas tidaarii fi qabattee adabattee taa'u.
Diddummoo callistee taa'u maal jenne silamee hordofte. Na rabbiin isaanii alaaffisu Sa'iidollee tan karaattate dhugaa rabbiin Sa'iidoon garaana nyaata wallaa. Na yaani qulqulluudha dhugaa keessa isaanusudha. Sumayyatu itti garaa jabaatee akkatti biyyarra oofa malee Sa'iidoon nama nagaati dhugaa rabbi. Na rabbiin ilmoo isaaniiti nagaan jaartii isaa wajjin Sumayyallee walitti deebi'anii nagaan jiraata rabbi isaan haa taasisu. Sumayyaan garuu Sumayyaan Allah walam amma achi Sa'iidoo inkwaan itti deebitee ilmoo isatti agarsiisuu miti. Miidiyaa irraayyuun baddee duraa durii si jammar Sumayyaan duraa durii argite shakkiti xiqqaa guddallee shakkiti. Kanaafuu amma ka duraa caalaa amma dheessitii Sumayyaan jechuudha. Sa'iidoon dubbii balleesse si jammar osoo dura axxaarra'atee jiraate Sa'iidolleen dura micaa axxaarra'ee mirmaraa jedhu fixatee eega isitti kennee geesse booda osoo salaamii qabsiisee silaa bareeda taatee ture. Sa'iidolleen takkaan dubbii balleesse inni haguma aare ta'ee Sa'iidolleen jechuudha. Haguma aare ta'ee akkamitti na takatta isiin si jammar jiruu namaa keessa maal gooti nimtiin. Sumayyaan hojjaarsuu fi amanuu hin dandeettu. Egaa amanuu dadhabde immoo dhiisu maal gooti xaarsiti. Ingidii duraan wajji jiraataa turan sa'aatii sanii hordofuu qabdi amma maali si godha amma kun irratti fuudhe si jammar amma waa'ee taresan kaasuu dhiiste isa dhufuuf of qopheessuudha malee isa tareef osoo ta'e illee si jammar osoo maatii qabaatee dhalaa birarralee homaa gochuu hin dandeettu. Kalaas ta'e amma achi wanni uumamu hin jiru. Kanaafuu silaa waan jirtu san fudhattee ilmoo fi hojii ilmoo fi abbaa addaan fageessuu dhiiste adamattee guddifattee isii bareeda ture. Gaafa guddatte ijoolleen si jammar abbaa kiyya jettee soqaansa deemuun isii hin oolu isiniin jedhaa hordoftoota kennaa. Egaa viidiyoon kiyya kana fakkaata nagaarra nu bulaa isiniin jenna.